Galatooma kabajamaa fi yaa'ii kabajamtoota miseensota caffee duraan dursee miseensonni caffee waan qabatamaa lafarratti argan waan guyyaa guyyaadhaan isaan qunnamu waan akka ta'e sirriitti kaasanii mootummaan xiyyeeffannaa akka itti kennu paartiin keenya xiyyeeffannaa akka itti kennu dubbiin kun hundee irraa akka hiikamu yaadanis gaaffiidhaanis marii tuutarrattis asittis kan kaastanii ulfina guddaadhaan fudhanna. Akkasumas miidhaan gahaa jiru sirriitti beekna. Lubbuu namaa bakka bu'uu hin dandeenye lubbuu namarratti gaagaamni cimaan qaqqabaa jira. Qabeenya irratti qaqqabaa jira. Sochiin dinagdee, sochiin hawaasummaa iddoo humni diinaa kun jirutti daanga'aati kan jiru. Kanarraa ka'ee deemee dinagdee irrattis sochii hawaasummaa irrattis sochii guyyaa guyyaa jiru uummata keenya irratti oolee bulee dhiibbaa guddaa gochaa akka jiru gaaffii hin qabu. Kanarraa ka'ee akka carraa ta'ee qe'een Oromoo hundi yeroo Oromoon qabsoo isaatiin abbaa biyyaa ta'ee gaggeessutti qe'ee Oromoo keessa waraanni hin malu ture. Oromoodhaaf waraanni hin malu, uummata keenyatiif hin malu. Buqqaawwan dararamuun sodaa nageenya irra taa'uun isan madaalu akkuma miseensonni kabajamtoonni miseensonni caffee kaasan uummanni kun jijjiirama kana fiduu keessattis akkasuma jijjiirama kana akka utumamu gochuu keessattis gahee iddoo bakka hin buune baheet kan jiru. Nu filadhu yommuu jennuun rasaasa jala dhaabbatee nu filachaa jira. Baay'ee biqiltuu dhaabee yommuu jennu biileen dhaabaa jira. Qootee yommuu jennuun hin qotaa. Deeggarsa bahee yommuu jennu deeggarsa hunda hin godhaa jechaadha. Uummata kana hunda godheef kun hin malu. Kana hundi keenya irratti walii gallaa jechuudha. Kanaaf abbaan gaaffii siyaasaa qabu kamiyyuu karaa nagaatiin taa'ee akka hiiku carraan banamee jira. Bara dheeraa keessatti wareegama qaqqaalii kafalame booda namni kamuu gaaffii kan qabu jaarmaya siyaasaa kan ta'e hundi karaa nagaatiin minjaala irratti taa'ee rakkoosaa yaada garaagarummaa isaa yoo qabaate akka tarkaanfachiisu dirreen banaa ta'ee jira. Kanaan saba aadaa fi duudhaa akkasii qabu yaa ta'uti akka carraa ta'e garuu milkaa'uu hin dandeenye. Yaalii garaagaraa godhamee jira. Manni kun akkuma beeku jechaadha. Jaarsummaadhaan yaaliin godhamee jira. Waamichi yeroo garaagaraa godhamee jira. Hooggantoota garaagaraa wajjiniin yaaliin godhamee jira. Yaaliin hafeera jedhamu hin jiru jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan humna kanaafis yaa ta'u humna biraatiifis nageenya naannoo keenyaa tasgabbeessuudhaaf mootummaan tarkaanfiiwwan baay'ee fudhatee jira. Humna poolisii idilee irraa xiqqoo leenjiinsaa hidhannoonsaas fooyyee kan qabu akkuma hundi keenya beeknu gurmeessee jira. Milishaa bal'inaan leenjisee jira. Humna kana hidhannoodhaanis yeroo kamiyyuu caala seenaa mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti kan mul'an akka hidhatu ta'ee jira. Xiyyeeffannaa guddaan kennamee jira. Infraastiraakcharii gama kanaan jiru guutuudhaaf yaaliin guddaa godhamee jira. Kana gochuudhaanis humni gama nagaatiin dide kana olaantummaa seeraa kabachiisuun murteessaa waan ta'eef murtaa'eetti galamee raayyaa ittisa biyyaa wajjiniin gandoota diigaman aanota diigaman deebisanii ijaaruudhaaf danda'amee ture jechuudha. Gandoota hunda deebisanii ijaaruudhaaf danda'amee aanaa hunda deebisanii ijaaruudhaaf danda'amee caasaa qulqullaa'uu qabus kana keessaa iddoo lama kan dhaabbatu sirriitti qulqullaa'ee dhaabbatee hojii misoomaa guutumaa guutuutti yoo baduu baates sadarkaa yaaddoo nageenyaa ta'uu hin dandeenye irratti koornarii muraasa irratti akka ta'ee ture jechaadha akkuma hundi keenya beeknu. Isa kanaan osoo jiru akka carraa ta'ee bara darbe keessa yookiin 2013 ajajni kibbaa juuntaadhaan immoo rukutamu humni waraanaa kutaa waraanaa bal'inaan nu bira ture guutumatti bahee jechaadha. Waraanni tokko osoo nafin guutumatti bahee jechuudha. Kanaaf humni jiru sun guutuu Oromiyaa kan uwwisuun turre
lammaffaa humni kun akkuma beektan dargaggeessa Oromoo amanee leenji'ee hidhateedha. Opereeshinii loltummaa keessatti muuxannoo hin barbaada. Qaamni hoogganuus hin barbaada jechuudha. Humni leenji'ee loltuu beekamuu fi humni isa hoogganu waliin madaalu lakkoofsanis muuxannoodhanis muuxannoo hin barbaada ture jechuudha. Akkuma beekan kanatti galee jalatti barataa opereeshinii successful ta'e yookiin bu'aa qabeessa ta'e gaggeessaa yemmuu jalqabu humni raayyaa ittisa biyyaa guutummaatti waan ba'eef qaawwa kanaan wal qabatee uumame jechuudha. Waraana kaabatti gaggeeffame taankii fi kan biraa irraa kan hafe waraanni guddaanis naannoo Oromiyaa keessa ture jechuudha. Sadarkaa gareetti kan ijaarame jechuudha. Jalqaba riphee lolaadha kan ture. Ammas yemmuu rukutamu siviilii uffatee hawaasa keessa gala hin sodaachisa. Kanaafiin namoota irratti xiyyeeffatee qaama nageenya irratti qaama bulchiinsaa irratti akkasumas uummata nu deeggaru irratti tarkaanfii fudhata. Akkaataa kanaan socho'aati kan ture jechuudha. Kanaafiin gam tokkoon waraana kaabaa humna bal'inaan dargaggeessi amanee biyya isaa rakkoo juuntaa kanarra akka biraaru gochuudhaaf biyya akka biyyaatti itti fufu gochuudhaaf hojii hojjechuun irra ture. Xiyyeeffannaan kenname sanaan hojjetamaa kan ture. Raayyaa ittisa biyyaa cimsuu keessatti jechaadha. Gama kanaan uummanni keenya hojii guddaadha kan hojjete. Gama tokkoon raayyaa ittisa biyyaa cimsuu gama biraati immoo naannoon keenya akka waliigalaatti hin to'anna jedhanii turan. Naannoo Oromiyaa diigamnaan Itoophiyaa diiguun salphaadha. Gama kibbaaf gama lixaa gama bahaatiin nuti hin qabannaa gama kaabatiin nuyi hin dhufnaa kan jedhu ture. Pilaanii qabatamaa jechuudha. Karoora qabatamaadha kan ture. Eenyu dursee Finfinnee galaadha gaaffiin ture jechuudha. Kanaaf inni sun akka abjuudhaan hafu kan ta'e kan kaabaa duwwaa osoo hin taane asitti wareegamni kaffalame salphaan ture jechuudha. Wareegama qaqqaalii kaffalanii jiru. Nageenya naannoo keenya keessatti fiduudhaaf qaamni nageenyaa kun hanqina fe'aa qabaatu hanqinni duraan jettan sadarkaa sanatti ilaaluun barbaachisaa ta'e wareegamni isaan kaffalanii fi kan kaabaa sun akka milkaa'uuf naannoo Oromiyaa keessatti hojiin nageenyaa hojjetame salphaa miti jechuudha. Gama biraatiin humna diinaa kana fuuldura kan jiru duwwaa miti ilaalamuu kan qabu. Humnoonni Itoophiyaa diiguudhaaf barbaadan hundi hin deeggaru. Maallaqaan hin deeggaru, leenjiidhaan hin deeggaru, hidhannoodhaan hin deeggaru jechuudha. Raayyaan achi waan ba'eef gama Sudaan kibbaa fi Sudaan toora sana kan jiru balballi bal'aadha kan jiru. Eeriyaa sanaan leenji'ee kan galu lakkoofsi isaa guddaadha. Keeniyaa irraa leenji'ee kan galu lakkoofsi isaa guddaadha. Biyya keessas iddoo gara garaatti jechaadha. Humni keenya qaqqabuu hin dandeenyetti leenjisuu jechuudha. Gama kanaan qophii gahaa godhaniiti gaggeeffamaa kan ture. Isa lammaffaa karoorri ba'ee opereeshinii ciccimaa qindoofnee itti adeemuudhaaf yommuu jedhamu immoo siisfaayiriin gaggeeffame waraana dhaabu gartokkee godhamee achi ba'ame Tigraay keessa. Sanaan booda humni sun qophaa'ee gama lamaaniitu qophii godhaniiti. By the way opereeshinii keessatti ajajoonni isaanii saba Tigree kan ta'e akkasumas juuntaa warri ta'an qabatamaadhaan jiru. Pilaaniin kan gaggeessan iddoo tokko gaggeeffamaa jechuudha. Kanaaf humni kun karaa adda addaatiin humna isaa cimsatee naannoo Oromiyaa hunda to'achuudhaaf yaalii kan godhe sana daangessuun danda'amee jira. Kan haaluun hin danda'amu jechuudha. Yaa ta'uti amma dhumaatti balleessuun hin danda'amne. Maaliif waan jedhu yoo kaasne rakkoon guddaan jiru tokko maalinni hojiin kun hojii siyaasaa fi hojii nageenyati jedhanii walitti qindeessanii ilaaluurra gartokkee isaa ilaaluu humna qawweetiin qofa mo'annaa jedhanii ilaaluun jira. Akkasumas immoo qaamni siyaasaa qofti hojjeteeti dhimmi kun karaa qabatee kan laalu jira. Karaa guutuu ta'e walitti qindeessanii iddoo humni barbaachisutti humnaan akkasumas immoo hawaasa sirriitti amansiisanii hawaasni ijaaramee gurmaa'ee naannoo isaa kan eegu taanaan humna nageenyaa xiqqoo jiru wajjin ta'ee jechaadha. Humna nageenyaa ammas fuuldurattis taanaan center of gravity kan jedhamu handhuura isaa rukutaa jechaadha. Kan bittannaa'u kana kan sassaabu uummata jechaadha. Akkuma waraana kaabatti gaggeessan jechaadha. Waraanni kaabatti gaggeessaa turre waraanni lolaa hawaasni immoo ijaarameeti duukaa deema kan bittannaa hin qaba deeggarsa raayyaadhaaf hin godha akkasumas mooraalis gara hundaanuu jechaadha hin deeggaraa jechuudha. Kun walitti hidhamee deemu taanaan humna nageenyaatiin qofa kana keessaa bahuu waan dandeenyeef hawaasa sirriitti amansiisanii ijaaranii kan duuluu danda'u akka duulu
kan hin dandeenye qe'ee isaa akka eegu. Kanarraa kan hafe immoo raayyaa yookiin immoo humna nageenyaa sana duukaa deemee akka deeggaru hin taasisnu taanaan waa hunda qaama kanaan qofa hiikama jennee hin laalle yoo ta'e qorannaa duraan jenneenis namoota qoqqorannee kaasuu sirreessuu hin dandeenya ta'a hundee irraa garuu ni hiikkatu jechuudha. Lamaanuu walitti sirriitti hidhuudhaan kan hojjennu taanaan garuu adeemuu hin danda'ama. Garaagarummaan godinaalee gidduu jirus kana kan agarsiisu jechuudha. Garaagarummaan godinaalee gidduu jirus kana kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf gama kanaan isa kana gochaa gama biraati immoo hawaasni mataa isaatiin iddoo muraasatti dhiibbaa iddoo nutti godha jira. Fakkeenyaaf abbootiin gadaa Booranaa labsanii of keessaa baasuudhaaf yaalii godhanii jiru. Sikkoo mandoon Arsii keessatti akkas godhee jira. Ammas godinaalee kana keessatti baay'ee sochiin isaa hin jiru. Iddoo biraas jechaadha. Even godinaalee lixaa keessattis yeroo humni nageenyaa galu waliin hiriiree kan duulu. Dhimma kana keessaa bahuudhaaf, dhimma kana of baafachuudhaaf, nagaatti deebi'uudhaaf fedhii guddaa qaba uummanni keenya jechaadha. Guyyaa guyyaadhaan waan gaggeeffamu kunis baay'ee gaddina. Baay'ee garaa nama gubaa jechuudha. Dhaga'uudhaafuu mataan isaa nama jibbisiisa. Kana waan ta'eef tokkoffaa amma kanan jedhe kana hiikuun hin barbaachisa. Gama biraatiin qindoominni hin barbaachisa. Qindoominni godina gidduutti hin barbaachisa. Godinni aanaa gidduutti hin barbaachisa. Ganda gidduutti hin barbaachisa. Opereeshiniin deemamee immoo hojjetamu ganda tokkorraa ganda tokkotti ce'a. Cufee kan eegu hin jiru. Diinaa kan jedhu sana guutumatti amannee jirraa mataan keenya kan jedhu sana sirriitti ilaaluun faayidaa waan qabu natti fakkaata. Gidduu kana garuu xiyyoo kan gubbaas injifannoodhaan waan xumurameef dubbiin kun sadarkaa naannoo Oromiyaatti duwwaa osoo hin taane sadarkaa federaalattis dubbiin kun akka hubatamu waan ta'eef manni maree nageenyaa kan federaalaa muummee ministeeraa kan hoogganan kaanis kan keessa jiran taa'ee dubbii kana kallattii irratti kennee jira. Kallattii kenname kanaan humni raayyaa ittisa biyyaa kutaa muraasni akka galu ta'ee jira. Inni kunis sadarkaa keenyatti qoratamee qaamni nageenyaa waan hojjetu qaamni nageenyaa akka hojjetu opereeshinii hojii wal qabatee hanqinoota jiran maalinni kan jedhu addaan bahee ogeessa sanaan akka hojjetamu ta'ee jira. Humni addaa keenyas kanatti dabalamee milishaanis kanatti dabalamee opereeshinii iddoo kamitti gaggeeffamu ture jiraata kan jedhu karoorri bahee deemamaati kan jiru. Gabaasa ammaatti qabnuun iddoo baay'eensaa akkaataa gaariidhaan deemati kan jiru. Ammas taanaan garuu karaa guutuu ta'e dhimma kana keessaa bahuudhaaf uummanni keenya ijaaramuu danda'u ture jiraata. Hubannaa gahaa argachuu danda'u ture jiraata. Ijaaramuu danda'u ture jiraata. Iddoo duuluu itti barbaachisu duuluu danda'u ture jiraata. Naannoo isaa guutummaatti eeguu danda'u ture jiraata. Saaxilee kennuu danda'u ture jiraata. Dhimma gosaan dhoksuu danda'u nurra hin jiru. Dhimma amantaadhaan ta'uu nurra hin jiraatu. Dhimma firaan ta'uu danda'u nurra hin jiraatu. Dhimmoota kun Oromoo salphisu, Oromoo xiqqeessu, nageenyi keenya waliigala hin boora'a. Kan ammaatti ta'e nugaa karaa jedhuun xiqqeeffatee uummanni itti gala taanaan dubbii kana karvi gochuun hin danda'ama jechuudha. Waan nuyi qabannee badhaadhina kan caalu miti. Gurmaa'insaan, leenjiidhaan, deeggarsa uummataatiin waa hundaanuu jechaadha. Mootummaa kan madaalu miti jechuudha. Garuu waraanni akka kaabaa kana torban lamaan tokko keessatti xumurtanii isa kana maaliif dadhabdanii kan jedhu namni hin kaasa dhugaadha yoo kaase dhimma kana keessaa bahuudhaaf waan gaaga'am qaqqabaa jiru kun akka dhaabbaturraa fedhii jiru akka ta'e naa galaa jechuudha. Inni sun garuu konvenshiinaal waariidha. Iddoon baramee kan diinaa baramee kan hundi barameeti. Kun uummata keessa jira jechaadha. Yeroo gurmooftee deemtu siviilii uffateet hawaasatti makamaa jechuudha. Hawaasni saaxiluudhaaf hin rakkataa jechuudha. Kana waan ta'eef amalli isaa sanarraa adda addummaa waan qabuuf inni guddaan gochuu dandeenyu uummata keenya amansiisuudhaan, uummata keenya ijaaruudhaan, diinummaa isaan godhan kana sirriitti uummata qabsiisuudhaan nugaa kan jedhu qabachuun hin barbaachisaa jechuudha. Kan galuu malan galchuudha. Namni hunda manee sana keessatti ni irra jennee abdii hin qabnu jechuudha. Kan galuun irra jiraatu jajjabeessan akka galan taasisuun ni barbaachisa. Kan alal kan jiru immoo humnaan badii qaqqabsiisuudhaaf kan deemu immoo qabatamatti jechaadha. Olaantummaa seeraa kabachiisuun hin barbaachisa jechaadha. Fakkeenyaaf iddoo tokkoon rukutanii sanaan booda deebi'anii qabatanii kan jedhu opereeshinichi sirriitti waan waliin dhogneef jechaadha. Ammas taanaan humni waraanaa opereeshinii kana keessatti iddoo handhuurri diinaa jiru sana rukutaa jechaadha. Kan bittinnaa'e sana qabuun funaanuun kan qabame immoo leenjii kennanii gara nageenya isaatti akka deebi'u taasisuun
kan ummataa, kan milishaa, kan poolisii idilee ta'a jechuudha. Kun waan hin taaneef hin deemuu, hin rukutu, sanaan boodama bittinnaanii deebi'u jechuudha. Kanaafin gidduu kana karoora baasnee raayyaanis iddootti bobba'uun irra jiraatutti humna addaa wajjin akka bobba'u poolisiin illee fi milishaan qaamni keenya moo qaamni siyaasaa waliin uummata kakaasee kan nu dudulchisee kan eegu akka eegu taasisuun deeggarsa akka godhu gochuudhaaf karoorri addaa bahee hojjetamaa jira. Kabajamtoonni miseensonni caffees akka isinitti dhaga'amu nutis dhimmi kun walxaxaa ta'uusaa hubattanii dhimma kana jechaadha. Uummanni keenya akka ijaaramu, akka gurmaa'u, hubannaa isaa sirriitti akka qabatu, akka xiqqeeffatu, dubbiin kun qaaninaa kana keessaa bahu akka qabnu isinis gahee keessan akka taphattan waamicha dabarsuun barbaada. Kanarraa kan hafe kan daangaa wajjin dhimmoota wal qabatan yaada ida'amuutiin gaggeeffamna. Daandiin keenya ida'amuudha, galmi keenya badhaadhina jennee jirra. Kana keessatti qabxiin inni olaanaa obbolummaadha. Obbolummaadhaan uummanni Oromoo seenaa isaa keessatti biyya kana ijaaree qabatee deemeeti kan jiru. Ammas sana gochaati kan jirru. Fira Oromoodhaaf bal'inaan bitachuu, Oromoo irratti akka amantaan jiraatu taasisuudhaaf karaan guddaan deemamee jira jechaadha. Kana cimsuu danda'uun dura jiraata jechaadha. Waan xixinnaadhaan isa guddaa dhabuu danda'uun dura jiraata jechaadha. Kan daangas haa ta'u kamiyyuu kan ta'u karaa dimokiraataa ta'een, kan daangas haa ta'u kamiyyuu kan ta'u karaa obbolummaa ta'een ta'uu danda'u dura jiraata jechuudha. Sidaama deeggarree irra Somaalee keessatti hojii babal'aadha kan hojjenne walii mallatteessinee jirra. Manneen barnootaa hojjetaa jirra. Gaambeellaa keessatti hojjetaa jirra. Affaar keessatti hojjetaa jirra. Akkasumas naannoo kibbaatti iddoo hundatti hojjetaa jirra jechaadha. Naannoon haaraa kunis naannoon Oromiyaa na bira dhufuu danda'u ture jiraata. Kan kaaniif gootan akka abbaatti sillaalla waan jedhu dhufaa jira jechuudha. Yaa'ii paartii badhaadhinaa gidduu kana agartan seenaa keessatti jechaadha. Oromoon jibbamu sun, Oromoon kamiyyuu shakku sun hundumtuu filachuudhaaf harka baasaa ture jechuudha. Kun Oromoodhaaf carraa guddaa dhedhee ilaala. Injifannoo isa olaanaadha jechuudha. Barnoota afaan televizyiiniin OBN keenya afaan 17 tamsaasaa kan jiru jechuudha. Iddoo hundatti immoo deemnu OBN tu ilaalamaa jechuudha. Kun ammam sabaa sablammoonni biraa amantaa Oromoorraa akka horachaa deeman agarsiisaa jechuudha. Yaanni kamuu yommuu ka'u dursanii kan falman sabaa sablammoota jechuudha. Kana waan ta'eef waan achitti investigoonu, waan achitti ijaaru, waan achitti hojjennu kun biyya kana utubuu keessatti, ijaaruu keessatti mirgi keenyas karaa guutuu ta'een namni kamuu amanee jechaadha. Akka argannu taasisuudhaaf gahee olaanaa qaba waan ta'eef isa kanas achis rakkoon jiraachuu hin mala nuu gala. Garuu rakkoon hundi isaa inni kama jennee ilaalla. Gara kanaan deemnan jecha. Sidaama wajjin rakkoon qabnu inni kama karaa nagaatiin jennee ilaalla. Somaalee wajjin waan jiru inni kama jennee ilaalla. Affaar wajjin waan jiru inni kama jennee ilaalla. Kanaafin achitti yaadama jiru, ilaalcha jiru sirriitti waan barruuf jechaadha. Hunda biraan geenye hooggansa olaanaa uummata bira namoota beekamoo isaanii illiitii isaanii bira gaheera. Sadarkaadhaan gadi bu'aa jechuudha. Kanaafin sadarkaadhaan waan jiru qulqullaa immoo deemu akka hawaasaatti tokko taanee biyya kana ceessuu keessatti gahee olaanaa warra taphatan waan ta'eef akkaataa sanaan laaluun hin barbaachisa. Karaa obbolummaatiin ala, karaa walbachuutiin ala, karaa bilchinaatiin ala faayidaa har'aa, injifannoo har'aa, gaafii har'aa deebisuu duwwaa osoo hin taane kan jaarraa isa dhufullee deebisuudhaaf itti yaadamee adeemamuu danda'a turre jiraata jechuudha. Gama kana goonan yeroo hundumaa mo'ataa taanee itti fufuu hin dandeenya. Kan nageenyaa dhugaadha. Uummanni keenya akka dararame sirriitti nu gala. Akka odeeffannoo hin qabnetti, akka xiyyeeffannaan kenninetti laaluun qabdani. Guyyaa guyyaadhaan silkii bilbilamu keessa harki 90 ol isuma kana nama sukkaneessa boqonnaa namaan kennu iddoon hooggansaa yommuu ta'an ammam akka nama dhukkubu laala. Naannoo keenya keessa yommuu ta'umu yeroo carraan Oromoo akkas ta'umu wanni kun baay'ee ulfaataadha sammuudhaa fi dhimma kana garuu keessaa baanaa jechaadha. Waan baay'ee keessaa baanee jirra jechuudha. Biyyi nutti kolfuudhaaf, biyyi diigamuudhaaf, Oromoo harkatti diigamuudhaaf hawaasni addunyaa hundi nutti garagalee Rabbis nu gargaaree karvi goonee jirra jechuudha. Inni kunis karviin ta'a. Inni guddaan qindaa'uudha. Wallaggeeffachuudha. Kanaafin uummanni akka uummataatti hubannaa erga argatee uummata keenyarraa kun dhaabbachuutu irra jiraata yoo jenne gahee keenya hin baana taanaan uummata hin ijaarra taanaan hin duulchisa taanaan naannoo isaa akka eegu hin taasisna taanaan hin saaxila taanaan iddoo kamiyyuu iddoo gahu hin jiru.
gama kanaan keessaa bahuu hin dandeenye waan ta'eef qixa akkasiitiin miseensonni caffee gahee keenya qixa sanaan baanan uummata keenya bayyanachiisuu hin dandeenye yeroo gabaabaa keessatti kan jedhu abdii qabnaa jechaadha. Ulfaadhaa.